Akkam jirtu hordoftoonni fi kabajamtoonni chaanaalii kiyyaa kanaa. Dhiiskaa nanaasa dabaree Ni wayya, ni wayya. Garuu maal seete? Ani immoo har'a taraa kiyya nanaasa. Wayyure hordoftooti. Mucaa kana waan Anas ni wayya. fakkaata. Anas ni wayya. Hordoftootiyyaa tabingaa egaan hordoftootiyyaa yeroo baay'ee wanta isin nagaggaafatan keessaa wanta tokkotu na dhiba jechuudha. Isaan isinitti himuudhaaf qabadheetti dhufe guyyaa har'a kana viidiyoo akka kanaatti namoonni baay'een keessan karaa keessaa irra deebiidhaanidha waa'ee haakii wajjin kan wal qabatu kan isin nagaafatanii. Anis immoo wantoota baay'ee isinitti dubbadheetiin jira, akkasumas immoo barnoota garaagaraa isinitti agarsiiseetiin jira niin beeka. Garuu maal seetanii, namoonni baay'een keessanii fageenyarraadha jechuudha kan isin barbaadan. Fageenyarraa bilbila nama tokko osoo hin tuqinitu bilbila namaa guutummaa guutuutti to'achuu yookiin immoo to'attaruutti barbaaddu jechuudha. Garuuti hin danda'amu jechuudha suni isteeppii sana gochuudhaa fi wantoota hedduu piroosesii hedduu keessa darbuu isin gaafata jechuudha, baay'ee tokko cimaa. Kanaafi bilbila namaa tokko osoo isin bira hin jiraatiin hidhachuu jechuun ni cima jechuudha hordoftootiyya. Egaan hordoftootiyya, maal isin jechuutiin barbaade, bilbilli nama tokko yoo isin bukkee ka jiru yoo ta'e, fakkeenyaaf bilbila nama jaalattanii kamiin iyyuu jechuudha, kan jaalallee keessanii, kan firoota keessanii, kan abbaa feetanii jechuudha, fudhattanii sekeendii muraasa gidduutti jechuudha, akka sekeendii 30 yookiin daqiiqaa 1 gidduutti bilbila nama sanaa akka guutummaa guutuutti to'achuuti yookiin immoo to'achuuti dandeessan ni jira jechuudha hordoftootiyya. Saniin booda gara biyyoota barbaadee abaluun sun yoo deemeyyuu guutummaa guutuutti to'achuuti ni danda'ama jechuudha hordoftootiyya. Kanaaf haala sanaatidha kan inni salphatu, garuu haala isin jettanii na gaafatan sanaatiin hin argamu jechuudha salphaatti. Tasumaa hin danda'amu hordoftootiyya, silaa namni meeqa wal fixa jechuudha. Keessattuu yoo barnoota akkas akkasii yennaan isinitti agarsiisu koomentii irratti wanta tokkoon argaa, wanta na aarsu tokkotu jira. Innis immoo maaliif barnoota akkasii barsiistaa kan jedhu ni jira jechuudha. Barnoota fakkeenyaaf bilbila nama tokko appilikeeshinii garaagaraa irratti instaalii gochuudhaan akkamitti akka to'attan jechuudha. Garuu immoo sana kan hin agarsiisuu fi nooleejima yookiin wanta sanarratti info akkasiin qabaataniif jechuudha. Informationii xiqqoo qabaachuun baay'ee gaariidha wantoota teekinooloojii kana wajjin wal qabatan jechuudha hordoftootiyya. Sababa kanaafan wanta akkasii isinitti agarsiisa jechuudha malee walirratti akkasiin daba yaadaniif miti jechuudha. Egaan hordoftootiyya, guyyaa irraa kana egaa kanan isin jechuuti barbaade jechuudha. Inni kan biraan waa'ee Facebook jechuudha. Wayii tokko addaan irratti kan isin itti himuutii barbaadu immoo Facebook jechuudha, fageenya kamirrayyuu teessanii to'achuun ni danda'ama jechuudha hordoftooti. Akkamitti kan jedhuu fi viidiyoo isaa sirreessee bareechee hojjedheetan jira jechuudha. Kanaaf wanti isin gootan liinkii isaa kunootti eeyyee diskiripshinii jala isiniif kaa'ee waan jiruu fi salphaatti daawunloodii godhachuuti ni dandeessu jechuudha hordoftooti. Egaan firiidha. Homaa tokko qarshii tokko hin kaffaltani. Kanneen subscribe hin godhin jirtan immoo subscribe gochuu hin dagatina. Like meerree laayikiidhaan jirtani like gochuu hin dagatina. Like eeyyee hordoftooti. Egaan yeroo itti aanu keessatti maal akkan isiniif qabadhee dhufuu barbaaddu meestii koomentii irratti naaf barreessa. Egaan torbanoota lamaan darban yookiin immoo torbee darbee keessa viidiyoo babbareedoo isin gammachiisu jedheeti yaade hangana isiniif hin gadhiisne. Sorry, mee XT viidiyoo akkamii akkan isiniif hojjedhu barbaaddu, sababa ani viidiyoo isiniif hin gadhiisin turee fi wantoota poolitikaa kanaa wajjin wal qabatudha. Poolitikaaf garatti jiraannu dhabne, keessattiyyuu nu warri Wallaggaa illee amma nan ta'eera. Gaafaan akkana viidiyoo isiniif hojjedhee gadhiisu waan rakkoon tokko narra hin jirree fakkaatani. Meestii koomentii irratti na gaafadhaa, homaa rakkina hin qabu, wanta hin beeku kamiin iyyuu isinan gargaara jechuudha hordoftootiyya. Egaan yeroo itti aanu hin deemnee wal agarra, ammasitti nagaan naaf tura, isinan jaalladha, isinan kabaja.